Maal isin fakkaatee ani jaartii tee gaafadhe jedhaan. Dubbima addaan baafatuuf malee waan biraatiif miti garuu jaartii tee gaafadhe jaartiin tee itti fuudhii ta ofii jaalatte ta ofii itti amante garuu nibranni kiyya osoo hin tuqamin itti fuudhi naan jette akkamii yaadni kee bakka fuudhuu dandeetta ani dhufee jira balbala ankwaakwaa jira ka ala jarjara hin jarjara bara naan jettee okay ufe bakka naam on salaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaartaa? Akkam jirta? Nagaartaa? Jiraatti. Reefu osoo bilbilumaa fi jechuun hin caqastu. Nagaa irratti akkam? Nagaa fayyaartaa. Fayyaa keeti. Alhamdulillah. Yeroo meeqa bilbilti? Silaa yeroo takka bilbiltee. Miskoon no yaa. Ishi mabruuk si jechuuf har'a kasii. Laayibraarii fi kun maaltu argame sila? Maaltu hin argamin? Argama baroonni hunduu dubartoota biraa. Abamu baroonni hunduu numa bira jira. Maali jira? Balleessuu illee hin dandeenya, tolchuu illee hin dandeenya akkuma feenetti jira. Maali Maal si fakkaata? isinii waa tolchisanii takka waa isinii waa balleessu malee. Laa. Jaartii tee bira dhaqee ture. Ishii maal goota duraan akka Maal hafuu jettee guyyaa mara afaan na goysitu? akkamiin wal feetan rabbi Laa. isiin wal hin feetanii isiinuu isiinuu isii bira dhaqii waa gaafadhu jedhuun bar akka nama wanna uuma hin Yaada falfaltii isi. Yaada falfaltii haadha waliin haasofne. Waliin haasofne. Akka maatii qooye waliin haasofneen amantii abamoo maalinni ka isiinuu sin jaalattu isiinuu akkana maali an obboleetti tiyya na jaalatte na jibbite maa aga ati maal taate ati maa waliin nama buusu sii waliin nu buusaa jirtu nan fakkaata. Ani takka kama walitti wal araarsa malee an nama walitti hin buusu jiru. Amma wanna ati jettu sanii na fuudhi na fuudhi jettu san ati keessa jirtaa akkana naan jedhan hiriyoonni tiyya hin jirti ta biyya alaa itti fu'u jedha jeen. Jennaan achumaan ani nibranni kiyya hin tuqamin malee wanta kiyya wanna takka hin tuqin malee hin fu'uu hin danda'a. Maaloo ati mistirii namaan laaltaa maaloo dabtara koo as kenni. Ati maa akkana wanna namaa kana hin tuttuqin kaashii. Ani keeriif siin deema ati immoo gara na jalaa tuttuqi. Ishii mee haarawaa qabdaa yoo bare mee ganna maaliin deemta sila? Maa mee ani gadi na lakki kiyyaa dhaqqee ati wanna haasoftu kana eeggamu. Ishii ishii. Amma akkasitti bakka itti fuudhinaan jette. Itti fuudhinaan jette. Ishiin maamu haamee nama itti fuusii jedhu. Afaanuma isiiti. Hi? Afaanuma isiiti. Qajeelcha. Tafee hiriyoonni tiyya waan biraatti ta'atillee ta'achillee filadhu. Rabbi qajeelcha. Garuu jechuudha. Ila masmara diimaa jira. Ka irratti tarkaanfatu. Masmara diimaa jechuudha akkam silaa jechuun. Masmara diimaa. Hin beeku hin beeka isinaa gale. Waan silaa walitti qabu akka waan takka na jalaan tuqe jechuudha. Qoma tokko yoo kana duuba qabeen amma an keessa jiru kana duuba waan fuudhu ta'e maafi mushkila. Ati yaada maal kenniteefi deemte? Yaada maal qabda deemte? Ani haafuu ani jechuun ani qabeenya isii keessa maaltu na galchere jechuun ani bargaafuma kan atumaan narraa haa abduuf gaafuu kanuma na calaccacaa na hifachiifte. Ani naan isii gaafa situ keessa jira isiin na hayyamte naan je'aa jira ati waan akka milqanee ta'aa jira ati waa jedhe jedheen naan achumaan wanta kiyya sumunii takka hin tuqini otherwise akka fe'e naan jette. Fuudhuu danda'e. Tafuu sila biyya lafaa nyaachisaa inni ni waan qabu waan waan Wala jedhe biyyee lafaatirraa jedhe wala ashawaa wala biyyee gurraacha wala biyyee miciqaa kana akka fedhetti haa nyaachisu jette. Garuu jette karaa diimaa natti as darbuu hin taane. Ani ka jedhu fuudhuu shari'aan afur fakkadee ma fuudha. Uuuy ani shari'aan Ana jaaladha. dhugaas dhugaas Waa'ee afurii tana hin jibbu. Ati silaa akkamii waa harkaa qabda tamana qabdu yoo taate rakkoo hin jiru waa qabdu tawaa qabdu yoo taate mata karaa koo waa jiran isin. Ta mana qabdu hin jirti. Ta mana qabdu. Mana tokkoo miti ta lama qabdu jira. Luukii meeqa jira? Eban luukillee gaafatu jammartanii masfartii keessatti luukillee gaafatu jammartanii. Ee ijoollee dhiiraa rabbi isin nyaate ka. Mana luukii meeqa qabdi? Ati Magaalaa akka ati amma wanni masfartiin lama Ta gadi si buusu jira. Masarri tokkoffaa akka niitii qabdu. Nama niitii qaburraa wanno jechuun maraa miti nama jaartii qabu. Oduu siyaaqii maal? Haa, ati immoo shabaaba. Ati shabaabaa miti. Akka Ati jaartii qabda. jaartii yoo qabaadhaanii. Step tokko gadi buutu. Sanii miti. Mataallee jala kana muradha jedhu. In ta'u. Ijoollee teessu iyyiti. Akka maaliif jaati bira Takka jedhi. Ishii Lammaffaa immoo gabbarri 500 jette. Tamtu jedha sila. Warri keenya hoo Durummaa kana ta'e qabdi. dhibba. Auzubillah qabdi. Yaa namni akkana maaliif natti hin 500. Si saalfa Lakki. obboleessi Dhibba kiyyaa. shan. Astaghfirullah. 500 jennaani 500 tun tammi silaa bira 500 500,000 bira 500. Ati waan hiriyyaa ofii waliin haasa'an an obboleettii ta'eeti si saalfa onna akkana Jechuun isin maal waa waliin dhoositan yoo sitti himte. Maan kana si yeesitti Durba kakuma 500 jettee sitti himuu qaanfatin waan akkanaa sitti himuu qaanfatti. Haala haasooftanii isin haasofnumaan keessanuu mataa maqaan isaa mataa miilli isaatu namaan galu qabu. Kakuma Bittaa zakkaa bakka. 500,000 siin jettee sitti himuu qaanfatin. Maa irraa gurguradhaa durummaa si qabaate. Waan akkana Waan gurguratu hedda. sitti himuu qaanfatte. Anas isa si qaaya isiin na himte hunda. Jechuun kalaas yoon akkasii jiraate. Anas si qaanfate. Yoon akkasii jiraate rakkoo qabaate sana abbaa faadha walii galla san gaddeebifna gabbara rakkoo hin jiru suuta baraanillee yoo Hin keenye beeka warri illee bara. horii akkasii qabdu beeka. Astaghfirullah, astaghfirullah. Innaa amma Kiyyaa garuu atillee durii makka ijoollee sabanaa ta'edha. Nama nagaati nama kara hedduu nama sheekaati anamma ishii sila manni isii magaalaa kan fedhe jira. Adaamarraa. Yeroo tokko eessa qabdi? Tokko tokko Adaamaa qabdi, tokko magaalaa naannootti qabdi na fakkaata. Iddoo amantaa. Luukii beekamee jira. Ka Adaamaa yaa'u beekamaa inni shaggaa jetti. Tilmaama. Luukii meeqa? Luukii sadi ta'ee 30 ta'ee 70 ta'ee garuu ka Adaamaa akka ta'ettu standard ta'ee gala. Otherwise ka Qorqoorroo Adaamaan ijaarte moo? Adaamaa bara Adaamaa bar masfartii qaba homa itti ijaaramu. Akkanuma callisanii Waan ijaaran. kee haasoftaa yoo akka biratti wanni wanni kun yana kaameraa Ground plus one miti. Ofii kaameraa illee nagarre ani waa kaameraa Ani ani dhimma mistirii uummata namaa ka kaameraa irra baasu. Prank na godhitta Prank kaameraa illee olaalu bakka nagarre. Prank kanaan jaalladhu barnaan dhufu. Innaa kanaafuu ka magaalaa naannoo Magaalaa keessaas naannoo qorqoorroo 85. Sarbitii itti gadi naqxeetiniin kuma kumaanii kireeffatti. Kireeffatti. Isiin silaa waggaa meeqa biyya namaa jirti? Isiin umriin isii 52. 52. Mana Adaamatti beekamaa qaba amma makiinaa manaa bitatu. Waan gootu. 52mi? 52. Ijoollee sadi yoo sii deette hin galu. 52. Kaazaraa bitaa fi tasbiyaa bitaa fi gara masgiidaa deemtu. Minxaafii illee rakkina. Wallahi rabbii kiyyaaf jecha isima tanaayyuu ana qarqaara. Umrii 52n isii kateettee daa'immanii du'aa eeguuti malee ta'eerumaaf. Maal nama taatu jira. Akkanuma natti taasisa achii kaatee wanna. Kiyya akka kee wanna hin taane naasa'u dubarti. Qoy akkamii akkana jettu. Umrii 52. Bakka rabbuma keeti jecha fuudhi. Ismaayyuu fuudhi bakka. Rabbiif jecha sanuu waagaan 500,000. Umriin isii kuma Isiinuu 50. kafalti fuudhi. Umriin 52,000. Waagaan isii ittiin fuudhan 500,000. Amma waan gootu atiin atiin na argite illee ulfaadha. Isiin 500,000 jettee illee haa ulfaattu. Umrii 52 isii illee haa ulfaatu. Ani tiyyaayyuu osoo danda'e ofirraa xalaaqu mushta biraa ofii fuudhuu dhiisiti. Maa? Nuuroo wajjinnatii kanaan nuuroo wajjinnatii kanaan osoo maal dubrummaa qabdi osoo dahaba qabaatte hin fedhu. Dhugaa wajjin. Wallaahi maal ati qooyi waan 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 biyyatti waan biiti keessa jirtu jaalina galtu ati yeroo kanatti takkatti iyyuu horatuun tiyyoo tanaa yoo haadha ilmaanii taate malee odoo ilmaan qabaachuu baatte xalaaqeetiin kophaa kiyya jira. jiraadha. Kophummaa laal zanaa jedheetiin dhidhiqadhee kophaa kiyya jiraadha. Ati baaboo ofii akkasitti anaan hin ooluu jechuu barbaadde. Siillee maal ati yoo qopheeffattee taa'u jirta waan kanaan taa'aa namni of gatu hin jiru beekta. Akka kan keetii maal akkamitti hin heerumne miti. Kana waan ta'eef ani fuudhallee hin fedhu. Amma tana rabbi keetii keetii 52 tana. Waan gootu ta 52 tana baran sii hime, amma umriin isii umurii hafte sana ibaadaa rabbii irratti haa dabarsitu. Atillee yoo isiin si bilbilte nasiyaa sii dhaama jedhi, lakkoofsa na kenna dhaamaa biyyu. Masgiidaa akka gadi hin baane. Kana waan ta'eef ani fuudha hin barbaadu, fuudha keessaan qabu. Qaba'uu lakkoofsa abboo. Fayyaa hin qabu. Hin Boo qaba'u kalaas. 00 97. Fuudhallee keessaan qabu, hin barbaadus, bilbiluu. Ati itti himi, atummaan itti himi. Ani dura gaafadheetti himi. Amma maal jee itti himaa miti. Innaa kana waan ta'eef Duwwaa duwwaa qaba. Anam Duwwaa duwwaa. Anam ariifadhe Ishi. eeguu jiran. Ila bilbiluu waa fi edaa qabatu edaa. Na eeguu jiranii. 97. Ati amma yoo feete suuta itti miti karaa kasiin jedhe hin danda'amne dhiifama naa godhu jedhiini. Wanni biraa wanni nama ta'eef maal isla? Kalaas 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 aaminarra garuu ila. Wallaahi hordoftoota kiyya, anuun salphadhee na salphisee, obboleessi kiyya kan rabbi abaare falaa'aa anumaan jechuu hin danda'u. Ila. Maali? Ani waan ati sammuu na caqacaqxoof malee ani isillee hin agarre, isillee akkana naan hin jenne. Ani isii akka atu baattu isii waliin feenu akkuma ati jette sanii ani sima waan si laaluu fi ati fayyaa hin qabdu dhibamu. Maali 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 biraan? Prank miti, yaadanne tura isin sirra. Irraa kan cabsu.